Wal gorfanna Oromoo wal gorfanna. Waan an tiiktookii kanarraa laalee madaalee har'a booruu dhiisuu jedhee yaadu tokkoon har'a sheer siniif godha. Sheer sheer godhaatii tiiktookii kana baxa baxaatii biraan ga'a. Dhaggeeffadhu. Wambarii Abiy Ahmed irra taa'u argitaniittu. Wambarii Shimallis Abdiisaa irra taa'u argitaniittu. Tiiktookii kanarra yoo argitan wambariin tiiktookii kanarra jiru wambarii baalasilxaaniin Oromoo irra hin teenye. Maali? Biiroo isaanii hin jiru. Wal gargaara wal gargaara Oromoo mo'amte mo'amte jedhe maqaa isaa barreessuu hin beeku wala fooqii fakkaata wambarichi ala namaa fakkaata gubbaa sanaati. Isa booddee wal gargaara wal gargaara Amaarri si boote Oromoo wal gargaara asiiti. Haadha manaa immoo qabu natti fakkaata warri geemii taphatanii kun. Fooloo isinii gadi qabna moo hinaaffummaan jedhina har'a boru dhiistu. Waggaa ga'ee bakka amma waggaatii olii eddee kadhaa jammartani. Oromoon takkaa kadhataa hin qabu. Har boru iftaan dhiistu jennee ilaalle ilaalle ta'uu dide hojii godhatte ijoollee. Haadha manaa qaqqabu haati manaa isaanii amma hojii dhiisaniiru ibsiin isaanii hojii dhiisaniitu wal gargaara wal gargaara toladha kan wal gargaara wal gargaara moobaayilii 200,000 300,000tiin bitata kadhate isa booddee guyyaa lama sadii Oromoof waan ta'u hojjetaa isa booda gara kadhaatti fooloo isinii gadi hin qabnu nuti dhugaa dubbachuuf taanaan isayyuu haadha manaa isaanii isheen hin qopheessiti barbaree kana hin qopheessiti hin mul'attu viidiyootti isheen barbaree ishee qopheessiti shunkurtii ishee mummurtee qopheessiti maaliif abbaa manaa isheetu hojii hojjeta har'a abbaa manaa kee kan gorfachuu qabdu har'a ijoollee kee kan barsiifachuu qabdu dhiisii kuni haga dhumaatti nun gargaaru isa biyyaaf baane hojjennee dhala keenya barnoota gaarii barsiifanna jette kan gorsuutii qabdu booru barbaree isaa dhugee barbaree isaa ashaboo isaa kana dhugee daakuu isaa dibatee gaafa congaarraan gubate gubate guyyaa tokko diu wayee sii rafu wayii immoo sii du'u isa booddee abbaa malee guddifta ijoollee kee immoo. An kanaa tachi immoo ijoolleen amma kadhaa barteetti leenca naa kennaa jee leenca naa kennaa jee caammaan itti sii bita wayyaan itti sii bita wayyoo daafi sa'aatiin sokke sa'aatiin sokke jee asirraati. Intee ijoolleen barnoota hin qabdu. Abbaan kadhaa barsiise malee barnoota hin barsiise. Booda gaafa umuriin guddate barnoonni hin jiru abbaa moobaayiliitti. Ganaa immoo nuti immoo amma immoo ijoollee irraa maal argina? Qullaa qulqulluu isaanii dhaabatanii paantii kan hin qabne dhaabatanii leenca leenca Oromoo mo'ante Oromoo uu jee ganaa immoo hunda Hara dhiisaa maaf ol gowwoomsinaa maaliif wal xinneessinaa? Ammarree hojiitti yoo seentan maal qaba? Karaa hoo isinii banamaa jira? Karaan tokko tokko hoo isinii banamaa jira? Yoo hojiitti seentan haadha manaa keessan hojii barsiifattan. Haati manaa abbaa manaa malee hafuu barbaadda gaaf tokko du'ee bula. Min nama congaarraa damgiffiiti minaamini horate kun. Utuu hin beekiin enna mo'amu naasuu keessa du'a tokko tokko immoo. Inni kaan Oromoo arrabsa. Oromoonni gowwaa kun immoo asirraati tokko tokko jiran tiiktookii irra gowwaa. Isa qabu Oromoo mo'ame Oromoo mo'ame jennaan leenca isaa fuudhee bakkoo birrii isaa inni qabu du'a san leenca. Dhiisaa waan kana isin hin hawwaattaa.